Kan biraa lafa illee quccisaa qucis qucis hin jiru. Ni jira. Ni jiru ta'ee jira. Jireenya akka dammaa gachee dheereffachuu tokkummaa uumaanii bultii ijaarrachuu jaalala walii. Us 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 haas. Waa rabbi sodaan laammee kan bakki suni haanan godhatin. Khala khala. Kaayifiyyaan qabdu ati maal taate? Haas guddaa waraqaa si baay'ee mire. Ani kaasii kan amanu gaari. Khala rabbi khala jedhan rabbi. Aboo dhiisa fiyyaan qabdu. Rabbi khala rabbi. Wayi Rabbi hin jenne namna. Hot. kaayifiyyaan qabdu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya ashama harka fuune akkam jirtan naaf hassanii fayyaadha. Jirri hunnoo alhamdulillahi walitti deebinee jirra gaa akkuma viidiyoo gabaabduu xiqqoo tokko duratti duratti gartan khalaas fudhatiin jira. Viidiyoo hedduu jechuudha maruun naaf hin mijoonne saahibban kiyyaa fi saahibban isheedha jechuudha. Dhufanii dhimma xiqqoo taphatanii dhimma deemanii aruusa jechuudha. Amma isaan walitti dhufiinsa keenya nikaa godhame malee khalaas aruusni ganaadha jechuudha. Aruusni guddaan ganaadha. San booda erga ijoolleen sun yaate booda ishiillee miyyoon diddee jechuudha jara keenya. YouTube ishiirratti illee viidiyoo takka isinii galbiseen jira. Dhaqaadhaa daawwadhaadhaa Riyaanaa Tuufaa jiru. Akkasitti nikaa ganda haadha fi abbaa kiyya irraa yoo na godhatte malee asitti nikaan asii hin jiru jettee diddee jechuudha. Dhaabbataa bulteedha. Gaduma ciisii irratti jedhin dadhabee jechuu jara keenya miyyoon gadumaa ciisuu diddee jechuudha. Akkasitti hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya miyyoon rakkoo diddee ammaan tana gachiifte gosa sagalee ijaaruu keessi hin jaawu. Akkasitti gaa jara keenya ammaan tana tadirqitti jechuudha gachiifse ammoo akkasuma wajjin waa ishiin ni diddee jechuudha. Nakaa isiin dalaguu nin deemaa jirti. Ammaan tana ciisu jirti jechuudha jara keenya. Nuti fuudhinsa dhugaan fuudhee ammoo biyyi suutannee daballee haa sargii akkasitti godhannaa jeetii yaadee ishiin diddee an harkaa diddee rafu jirti jara keenya du'aa naa godhaadha. Museen illeen siiriin si godhaa jetteeti ana barbaadaa jirti jechuudha jara keenya. Kanaafuu jecha ana barbaadaa jirti. Isinilleen gaa du'aa keessaniin barbaadati du'aa keessan anaa godhaadha. Siiriin godhaa jettee bakka siirii san dheeytee siirii goota jennuuni jara keenya rabbii malee jechuudha. Wanti takka illee wanni mana godhaa hin jirtu jechuudha. Akkasitti gaa miyyoon ammaan tana rafaa jirti jechuudha. Jara keenya yoo namni xiqqoo lafaa kaase anumattuu isin deemin jetti miyyoon. Khalaas. Hagani haa haadha fi abbaa kiyyarraa ana godhututti anumattuu asumaan deemin jetti. Wallaa jara keenya afaan akkanaa kana irraa wallaalee isinilleen du'aa naa godhaa. Isintu viidiyoo daawwachaa hin jirre daawwachaa hin jirre malee yoo tana akka itti walitti dhufnee fi waa hundaa jechuudha isin himee jira. Isinitti himee ture. Ammallee irra deddeebi'ee isin hin himu. Tokko tokkotti ta ammoo ta itti aanu miyyoon hallee godhee mana kanatti galchee miyyoon kalaa didde khalaas. Gadumaan ciisuu jettee didde khalaas. Anumattu isin deemneetti. Eeda jechuudha. Sitti dhaabbataa kadhachaa bulee ammaan tana qaaxiraadha jechuudha. Lafa dhoottee jechuudha sun rafin ooltee ammaan tana lafa dhoottee rafa jirti. Khalaas kan hin yaamullee jechuudha hin dhageessu. Tanaaf jechuudha kaameeraa ishii jechuudha hirriba jirtu kaameeraa haadhee jechuudha. Takkanaatiin siin jaati hojjettoota fi dhaggeeffattoota keenya. Wallaahi gaamee du'aa naa godhaa siin jaati. Ilmu seeraa san gartee siirummaan sun akka gartee siirummaan akka hin ta'ine du'aa naa godhaa. Biyyi ammaa bishaan hojii ammaa bishaan jirti. Takkaan siin jaati dhaggeeffattoota keenya. Wallaahi du'aa naa godhaa. Biyyoon haadha fi abbaa heeraan kana gooti malee itti diddi. Angoruun ishuman qabuudha. Ishuman qabuudhaaf nama jaalatu jira. Sababa hiyyaa na bira fidee natti hin deebiin aara sanii jechuudha. Bultiin ijoolleen diigamnaan ishii tana fidee qotaadhaaf godhe malee anilleen asitti na kaa'uu tana hin jaalanne silaa'ee. Mee lafatti xiqqootti ilaalaa akka ishiin itti loltu mee walumaa ilaallama. Riyaana! Woo! Riyaana! Hai. Maal? Maal? Riifa qoftee? Maal rafte reefu qofa. Hmm? Reefu qofa. Ati maal hin deemtee jette? Hiba. Nakaan godhamee mire? Nakaas godhame? Maayoon kan godhatte. Nakaa ta biyyaa bara suutannee wal deemna obsiin siin jira bara. Laa. Hmm? Hin ta'u. Maal hin taane? Hin ta'u siin jeeme an duraanu. Hmm? Hin ta'u. Hai. Hin ta'u. Hmm. Biyyaa godhu malee moo? Eh. Sargiin godhamte ture. Sargii haasan waan. Sargii guddoo booda Ani jechuudha. haa siin beeku siin jenne asaan. Baatilee booda haala biyyaa illee tokko illee akka si godha. Laa hin ta'u gizuma baatii lamaan san booda akka jaarsa jaartii wajji jiraanna malee. Yoo. Ammaan tana ni haa asii kana an ittiin amanu. Kalaas nakaas godha kalaas maal jiggen hay nakaa asii hin beeku biyya nakaa ana gootu malee sheen ishee kaa mire Sheehin sheekaa. kalaa waraqaa si baafadhee mire Ani haa asii kana amanu ga'a. kalaa rabbi kalaas jedhan rabbi Aboo dhisa biyyaan qabdu. rabbi kalaas rabbi Wayi. rabbi hin jenne namna hot Hai biyyaan qabdu qoyi kan lakkisme. kalaa rabbi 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 Rafi. rabbi hotu Maal irra? eh Maal irra? maaliif irrami Nama ni haa asii kana itti amanu siin jeeme. haa kalaa rabbi rabbi Eh? rabbi Siqimee. eh Siqi. rabbi Turu ni haa godhu biyyarra. hotu si jee Hin fedhuun jee bara. maal sa Obboleessa fayyadaan diinna naqin gamaan taate. Bidii yaa Eh. kalaa Maal rabbi sodaatu Dikira rabbi kalaa us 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 kalaas Waa kun rabbi sodaatu laammee kan bakka suni haanan godhatin. Kalaas kalaas Hai biyyaan qabdu ati maal taate? Nakaas godha kalaas rabbi Yoon haa Jiduba. Kota kamera kamera lahan la kucis khat tu. Is is. Is in jiba. Is is. Is khalas. Us bonus. Us. Bonus. Bonus. Bonus in jiba. Us boni. Us boni. Ana buras. Ini buras je kamera. Ana buras. Hey. Ana buras je. Wow. Wow, kameranya pura. Ini kan? Ini virus kameranya pura. Kenapa kamera ada? Kau tidak bisa. Kau tidak. Bas, bas, bas.